Bakka yaachifta bakka malee. Malee yaachifta gurbaa bakka yaa'u. Bakka na rifachiifta qofaa kan na rifachiifta. Malee yaachifta gurbaa bakka. Malee yaachifta yaa'u. Hidhaa. Mujirima, mujirima, hattuu budaa, mucaan miskiina waan takka harkaan qabu seere. Kanaafuu dhiira taanaan akka dhiiratti seere bakka kana jira jaa. Rabbi insha Allah ni danda'a, wal afaan isin haa deebisu. Kun miskiina malee kun. Mujirima kun mujirima kan uummata mujirima san bira. Osuma ta'u, osuma ta'u. Hawan jarjarii. Osuma ta'u nu baaseetiin jira nagatti deemati waan addaa kennis fida. Bakka irraa futanii deebise nagee yoo barbaadde yookiin immoo kanummaan dura tarkaanfii irra fudhannu seeree ati ammaqee tamaam, mujrimni guddaanis ati. Tasgabbaa'e, tasgabbaa'e, tasgabbaa'e. Namni ni tasgabbaa'e. Hidhaa maaliif irraa hiita? Maal irraa hiita gurbaa kun? Haati gaafatu qaba gurbaan ni qinatti rifanne gurbaa kun. Dhugaa baasan jeeti. Awwa akka keessanii jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota, hordoftoota qaalii gaarii, du'aa godha. Amma karaa buunee jirra inshallah rabbi wajjin. Uummanni zaalimni kun yaani baariitu mana hin jirre hanga san jala dalaganiiti akka baaratu hin jirre beekanii mucaa fuudhanii akka malee godhu jirani. Ammoon isaan lamaan wal afaan deebi'uu jiran inshallah rabbi wal afaan haa deebisu. Amma qabiin maaliif wanni oofu kun cuftinuu isaatu oofu jira waan ta'eef amma rabbiif haa deebisu inshallah rabbi karaarraa isaa haa deebisu. Kanaafuu du'aa godhaa, nutis karaa buunee jira, amma karaa bu'eetiin jira barbaada isaanii inshallah. Bakka silaa duraan dhaqan san mana jijjiirratanii jira waan ta'eef amma karaan jira, du'aa hin afaana tura. Maamma hanga isa baasnu gad deebinee ciisnu. Ummanni zaalimni kun dalagaa nu godhatanii rabbummaan nurraa isaan haa dhorku. Kanaafuu daawwattoota, hordoftoota kiyya, insha Allah du'aa hin afaana tura. Kophaa kiyyaan deemu jira ammaan tana. Bal'oon bakka karaa biraan barbaadu jira, baar hin jiru. Insha Allah rabbi wajjin akka isaan teelee kar tokko hin dheyne teelee ni goona rabbi wajji. Kanaafuu daawwattoota, hordoftoota kiyya, du'aa hin afaana tura. Ummanni dalagaa nu kutanii rabbi dalagaa isaan haa kutu insha Allah. Dalagaan qabanii waan akkanaa malee dalagaan qabanii. Amma maqaa fi najjaashu wal afaan gargalan insha Allah rabbi wal afaan isaan haa gargalchu. Kanaafuu daawwattoota, hordoftoota kiyya, insha Allah isaan beektaa bakka duraan galan sirraa mana jijjiirratanii jiranii insha Allah hanga Muhammad mana deebisnu gallee ciisnu rabbi wajjin. Du'aa godha, du'aa godhame. Miskinticha akhi warra kiyya irraan jijjiira jee deemu akka malee godhanii nyaatanii isaan haa nyaatu. Akka isi daawwattoota kiyya, ummanni shayxaanni abdii firraan qaban bakka takka hin ta'an beeta waan bakka takka hin teenyeef yaada barbaadannee arguu hin dandeenye. Inshallah rabbi wajji, inshallah rabbi wajji barbaadatti fufnee jira. Hanga isaa agarru galleen ciisnu. Maaliif sababni amma miskiinticha irra qaban maaliif baar nu harkaa baastaadhaa beeke. Ammaas iccitii isaanii takka takkatti gaafa bal'oon hidhame gabbaase moo akkam? Kanaafuu daawwattoota, hordoftoota kiyya, inshallah rabbi wajjin nuti gaa akkumatti fufnee jira barbaasa rabbi wajji. Nu faana tura, du'aa godhaa, miskiintichaanis du'aa godhaa. Maaliif miskiintichi waan takkallee jedhe waan takkallee quban qabu dalagatee galuu malee waan takkallee quban qabu. Kanaafuu insha Allah bi'idhnillah rabbi wajjin isa kana hanga baasnutti manatti hin deebinu. Achi booda immoo nuti beeka. Maaliif jarri zaalimni kun, jarri hattuun salaabiin seele yaa'anii dalagaan qaban nama dadhabsiisuu malee kanarraa bu'an kana, kanarraa bu'an kana, kanarraa bu'an kana. Aamaqee Najjaash, mee yoo isin rabbiin dhiira isin godhe bakka takka ta'aati seele bakka kanaa jirra ja'aati seele nu wassafaame. Wallaahi osoo nam tokko hin fudhanne kophaa kiyyaan naa isinii dhufa. Miskintichi gadhiisaa nagee keessaniin, miskintichi nagee keessaniin gadhiisaa nagee haa barbaaddan. Gurbaan miskintichi waan tokko waan isin godhe hin qabu isinii galee. Namni ammaan tanaa si hojii nyaateetuma si nyaata waan ta'eef aboo rabbiin isinii haa baasu isin. Hangammoon akkana nu laffaastan kana. Hangammoon akkana nu laffaastan kana. Insha Allah guyyaa harka keenya buutan. Turtuu daftuu harka keenya nuu buutanii. Rabbi wal afaan nu haa fidu. Yoon isin dhiiga funyaan isin dachaasin waan dhalanneef hin qabnu. Insha Allah khayruma. Maammood waan takka hin taatu insha Allah Rabbi wajjin si boo jirra. Akkuma balloo baasne sanatti insha Allah si faana jirra. Kanaafuu waan takka yaadinee Rabbii si hojii haa jiraatu. Ammoo gurbaa gadhiisaa. Miskintichi gadhiisaa Rabbiin dhabama isin haa godhu insha Allah. Kanaaf maal ni beektaa? Dhiirti yoo balleessitu seelee bakka takka teesseeti yoo abdii ofirraa qabaattan seelee bakka takka teessaniitti silaa waan jechuu qabdan jettan. Ammoon hattummaa ganda keessa yaatanii akka jinnitti mana jijjiirtan seelee kana insha Allah bi'iznillah wal arkuu teenya ammoon nagee keessaniin osoo tarkaanfii isinirratti hin fudhanne seelee gurbaa gadhiisaa miskinticha. Miskintichi isinirra haa jiraatu. Miskintichi isinirra haa jiraatu. Nagee keessaniin gadhiisaa mucaa. Maal isin godhame miskintichi? Amma deebitanii fatihaa fi dhaadatta. Yaa lukkichaati. Lukkicha kuduraa. Aboo ati najjaash dhiirummaa miti barka kun. Seelee dhiirummaa miti kun maalifi seelee maalifi asiin jireettee maaliif hin dubbanne? Aboo ati ni agarta najjaash waan subbuu taa'u rabbummaan wal afaan nu haa fidu. Insha Allah kanaafu aboon hin Rabbiin insha Allah isin wal afaan isin haa deebisu. Wal afaan isin haa deebisu insha Allah. Aboo warra if beeku Rabbi isin haa godhu. Ammoo mujrummaan akkanaa isin hin baastu. Mujrummaan akkanaa isin hin baastu. Nagee keessaniin mucaa gadhiisaa. Waan mucaa irraa qabdaniis seenee himadha. Mucaan badii takka hin balleessine. Wanni isin daleedan, wanni isin yaaddan hin taaneef. Kanaaf seeree isin jalaa garagale. Egaa mucaan kun waan halaal nyaachuu fedha. Seeree isinis illanuu qabeenyi kun yoomiyyuu taanaan bakka takka isin hin geessu. Seeree aboo Rabbi dhabame isin haa godhu insha Allah. Aboo mucaa gadhiisaa. Mucaa gadhiisaa dalagaa irraa isin hambistanii akka isin dalagaa isin godhan nu gootanii isin galee aboo Rabbi isin uume sodaadhaati mucaa gadhiisaa miskiinticha. Kottaa na hunuma anaa isin jiraatu kottaa bahammaa bakki jirtan naaf hima bakki jirtan naa isinii dhufa. Ummata zaalima, ummata mujrima hattu, ummata maanyaanna, ummata yoomiyyuu taanaan humna isaa biraa agabu, ummata beelawa. Mee ilmi namaa akkami wal amanee wajji jiraata akkana wal gootanii. Aboo Rabbiin isa jaayis keessan isin haa kafalu insha Allah ni dandeenya. Ummata zaalima hattu Rabbiin dhabame isin haa godhu insha Allah. Bubbee daaraa fuute Rabbi bubbee daaraa bubbeen fuute Rabbi isin haa godhu insha Allah ni dandeenya. An kophaa kiyyaan deemu jira mee hotta bakki jirtan naa wasafa ammaa isiniif hin dhufa. Anaatu isin dhufa bakki jirtan naa wasafa. Ummata zaalima, ummata mujrima, ummata hattu, ummata budaa. Mucaa cirattanii nyaachuu deemtanii maal harkaa qabu mucaan mee? Waan takka illee harkaa qabu mucaan. Amma qabi. Amma qabi kan Rabbiin qabu godhe. Mucaa miti miskiintichaa miti. Seera ana. Ana kunoo bakkaa jiru ni beektanii mana kiyyaa ni beektanii. Seera nagee keetiin. Nagee yoo barbaadde seera nagee yoo feete seera mucaa diqaalaa bakka irraa fuutanii deebise. Nagee yoo barbaadde yookiin immoo kanummaan dura tarkaanfii irra fudhannu seelee ati ammaqee tamaam mujrimni guddaanis ati seelee mee dhiira taanaan seelee guyyaa akka fatiyaan jette guyyaa mee hottaati seelee bakka kana jirra jaa seelee nu as bahamee akka dhiiratti aboo yoonan arraba jala isin kaatin aboo namummaa hin qabu. Kiyyaan deemu jiru kun dhiira taanaan kun as baha bakka kana jirra jaati seelee dubbadhaame akka hattutti hattumaatu seelee hattumaatu abdii ofirraa hin qabne seelee yeroo yerootti za'azaatti bilbila shari'aa jijjiirata seelee manaas jijjiirata. Dhiira taanaan seelee mee as koottaati bakka kana jira jaati naa tilmaama. Ati inumaatu najaat seelee fatiyaaf dhaadattanii yaa bada horii uduraa aboo anaa fi ati hunoogaa seelee waliin jirra waliif jirra. Amma booda tarkaanfii booda deemaa hin qabne isarra fudhanna. Seera amma kun halkanirra za'aa 7 kan isin jala isin barbaadeemu jiru. Mee bakkuma kana jirra jaati seera naa wasafaa. Akkaan bakka isin jirtan sanitti hin dhufne ni ilaaltanii kophaa kiyyaan deemu jiran maas nam tokko na bira hin jiran. Seera balloonis inni dalaga jira. Kanaafuu mee kunoo isinii dhiira seera koottaa mee bakka kana jirra ja'aati seera naa tilmaama dhiira taanaan Maammad immoo hanga isin harkaa baasnutti seera galleen ciisnu tana jala muraa. Kanaafuu nagee yoo barbaaddan nageenyi kun seera nageenyi kun bareeda. Kanaafuu nagee feenaan mucaa kana nagayaan deebisaa. Achi booda immoo waan barbaadan seera nu gaafadhaa. Kadiiruu nagayaan seera waan itti jiru sanarraa isin jalaa deebi'ee nagayaan jiraachaa jira. Isinis nagaya yoo barbaaddan seera mucaa gadhiisaa. Mujirima hattuu budaa. Mucaan miskiina waan takka harkaan qabu. Seera kanaafuu dhiira taanaan akka dhiiratti seera bakka kana jira jaa. Rabbi insha Allah ni danda'a wal afaan isin haa deebisu. Aboo ni danda'a insha Allah. Yoo nuti ilmaan halaal taane seera yoo nuti ilmaan halaal taane insha Allah ooftanii miira keessanii fiddan mucaa. Insha Allah ooftanii miira keessanii fiddan insha Allah Rabbi wal afaan isin haa deebisu. Ni danda'a aboo tana du'aa isin goone isin yoo isin lamaan wal hin dhabin seera arrabarraa'ee rifeensa fuuna insha Allah Rabbi wajji. Aboo Rabbiin dhabama isin haa godhu insha Allah daawwattoota hordoftoota kiyya. Wallahi hedduu takkaan aaree jira kophaan deemu jira seere du'aan nu faana tura bakka isaan jiran insha Allah faana dhoyne hanga maama as baasnu dalagaa nu baasan ummanni dalagaa hin qabne Rabbiin insha Allah qilleensa sana haydeefi. Kanaafuu insha Allah daawwattoota hordoftoota kiyya insha Allah hanga maama mana galchinutti jalaan hafnu du'aan nu cinaa dhaabbadhaa. Gidee xiqqishoo itti hafuura faafanna inni asiin nu eegalan insha Allah. Uummanni dalagaa hin qabne kuni nu faana tura hanga.